saul kaseni siwa matu kabaki barbada lafuna arti bay lamin sitiyatu gargar sakiyada tagali saul kaseni siwa matu kabaki barbada lafuna arti bay lamin tu gargar sakiyada utu kamnu damne jurata walamne kana gaddi kenya enyumanya tamne abdi lafafne segutite kan kenya jane abdanne kan kenyumanya tamna nu gargara tu enyu talatu tinidamna gargari segana nu gargari segana adem sarang gadem limu cutata midoda pinkabu gaum sasabe ke gaum sagantole manne bultinabu elma karabune al lisan fatimi an kasiti ati databi dena denunni simi damu kanati nu gargari Ya Waaqayyo wanta nurra ga'e yaadadhu kunoo yellaas famuu keenya silaali dhaalli keenya kan ormaa ta'e manneen keenya salagaatu fudhate faaruu Ermiyaas boqonnaa 5 lakkoofsa 1-2 adi gola bosi abang gadata echu karatta fe mimantu ya talfanne radanu amilenu bu'e eminni kan keenya gaaffii nuti ta'e adi gola bosi abang gadata echu karatta fe mimantu ya Radanu amilenu iminni kan keenya gaaffii nuti ta'e maalilata yartuu badhaadhina danuutu miidhame maalilata iddoo biraa dhabnee jiraata awwaalame maalilata laafuma keenyatti gammanneen jiraannu maalilata ammuma yoomitti ilmoo ergaa baatee deebiitti kannamnu maalilata yartuu badhaadhinaa danuutu miidhame maalilata iddoo biraa dhabnee jiraata awwaalame maalilata laafuma keenyatti gammanneen jiraannu maalilata ammuma yoomitti ilmoo ergaa baatee deebiitti kannamnu maalilata
ilaalina